Barbaachisa asheet. Asheeta bara nu. Asheet akkana kanaa bilcheessu barbaachisaa mi jara laala. Aku biar apa na fuudhiti. Dhiirri guutuun miira keessa gale haadha faate. Faanti maaltu isaa nagani guddatu wanti nagan guddatu hin jirama. Maali? Haati maatee faanti qabatu ijoolleen dabbaa silaalte. Faanti siisa hin jira silaa. Muka liqimsi. Wallahi waan maatii bilcheessitee wallaale. Maa bilcheessite qoyi bilchaatadha barkee kun. Bilchaan nuuf jedhe obboleessa kiyya na jala jira goomani. Inni keessa biraa hora hin kenne. Ana dhamaa ta'e kana osoo jaartii qabaachuu baadhe rabbi naa nyaatu fuudha wallahi inni butaa isiin natti heerumte. Bareedumaaf olii gadi hin deddeeman uffata aadaa itti godhanii surree minaaminii kana itti gootee duuba akka garbi caammaa bareedaa itti goote caammaa bareedaa itti godhanii isaan booda akkam godhanii jiilsii asirraan sarbaa kanarraan xiqqoo xiqqoo ciccitaa tokko argite itti gootaa garaa kana isiinuu garaan qabdu xiqqoo keessatti balleessita. Torbaan tokko hin beelessita garaan keessatti deemtu yookiin ispoortii garaa hojjechiitu. Lik simin quxurii yoo taate akka niitii wannoo kan taate niitii gurbaa xiqqishuu wayii fuute Koongoo kana moo Afrikaa kana keessa. Mucaa xiqqishuu paankii wannoo tokko eenyu maqaan isaa naa barreessaa koomitii jetti. Namichi guddaa mucaa xiqqaa tokko fuutee baattee olii gadi hin deemtu. Artistii wayii. Maqaa barreessaa kaa jedhatti. Giraandi paappa. Giraandifee giraandifee. Just beqa akkamitti giraandifee kan taatee nama osoo nama timirtii qabu nama kanaa kanatti heerumtee ati faate. Akkuma niitii giraandi paappaa san taate. San booda just sargii yoo deemtu, walgahii yoo deemtu, bashannana garagara yoo deemtu. Maal godhare? Wal jala tarre. Ati gaafa an jaartiin qabne isaan nan beeytu maana janajjaniin. Jaartii tamii? Haadha seenaa. Haadha seenaa maal rakkoo qaba ammallee yoo taate wal dabaladhu maal rakkoo qaba? Ol danda'u niitii lama hin barbaadu takkitti barbaadu. Xiqqii hin danda'u. Ani hiraar kana hin danda'u. Baay'ee asaamatti osoo jaartii taane jaarsaaf jaartii taane guyyaa adiin ta'e itti walitti naqnee wal guubnaa bara wal hin dandeenyu akka baree kanatti. Habiibi dhaga'i. Gaafa ani baay'ee firiidha bar firiidha an nama hin cannaqu ani. An nama hin cannaqu firiidha. Haati faaxee paantiin qabdu kan argitanii ishii akkana goota keessa gaggeette. Hudduu kee keessa keette amma gurbarree paantiin qabu jette sun wushaa. Amma shiita hudduu keetitti suuqatte ree gurbarree faati faaxee paantiin qabdu jette sun shiita gidee akkana goota. Kumaan beeku waan dhiirri tokko tokko wallaa akkuma dhalateen deema. Mee amma gurbarree faati faaxee paantii qabu sun gidee isii shiita akkana gootee dirgiim gaggoota. Hudduu qaba hudduu keetii keessatti qalte. Ati akkamitti argite? Eegaa jira kaan gamaa gamana laalaa jira. Min maal hojjetaa jirti? Eessa jirti? Eenyu marqaa jirta halkan kanaan? Goshiyyaa wayii qabdaa? Wallahi hin belee barree karaa deemee sa'a meeqa bahee amma gale seeta. Qaayyi sun nama beelenta jedhanii hunda qayyatte guyyaatti yeroo meeqa nyaattu? Wallahi dhugama saayitii naa bane ofi. Eewa nafaate. Eewa nafaate wallahi. Harkumaan bulaa ofitti dhalti. Guyyaatti yeroo meeqa nyaataa hin soddotanii? Guyyaayyuu guyyaayyuudhaan guyyaan hin nyaadhu barani. Sa'a takka turraa waa nyaadhe, sa'a takka turraa waa nyaadhe. Appetite sii banee amma. Kichuu too welcome. Huh? Appetite sii banee. Eh wallahi. Hikma! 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 Hin rafini? Hikmaan doktora, assalaamu alaikum habibti sin jedhan jedhi. Ati mucattii miskiina kanarraa gadi bu'i, akki isii jala deemartu naan taane. Guyyaa hundaa "Aslii argee bar" jedhaa galti. Us gadi jedhaa nan. Akka asin jedhe kana jedhii mee madaala faate dhisi, hiriyyaa kiyya jettee nan cabsinii badatane. Doktora, assalaamu alaikum sin jedhan jedhii, maqama kabajaa jettee maal jettin laa. Asli asli jedhamu. Doktorri. Hikmaayyee. Hikmaa. Asliin assalaamu alaikum bareedduu tiyya siin jedha. Doktorri jedhiin abboo. Rabbi si haa xiqqeessu, xiqqaadhuutti abaara. Doktorri akkas siin jedhan doktorri. Waan siin jette ilaalmuu kalii imsii. Doktorummaa isaa san. Doktorummaa isaa san waa akkanna jetti. Muuzii nyaatu adda. Ilaa gatuu hedda. Wallaahi. Omano nyaachisu waliin. Tapha dhumaa yoo fedhan jedhee si qaxxee taphadhee deemee rafa, ammaatti si wajjin dhuguu ammoo. Maalaatti daarii deemee ijoollee tiyya jidduu seenee rafa. Ijoolleen kan ta'an. Haadha seenatii seenaa. Amma kun seenaa. Haati seenaallee ijoollee sii taate. Daa'ima bara waan beektu haati amaanaa natti kennatte haati seenaa. Akka malee jiraataa jira, na gube naan jette. Guyyaa na boottee na himatte. Hin jettu, wallahi miskiina. Hubadhe naan jette, mana keessatti akka jiraadhu nanuma rabbitu beeka. Shamarran kun wanno TikTokidhaan itti barreessanii, Facebookidhaan itti barreessanii, gubadhe naan jette. Maal jettee reeti? Kootu jedheen mana kiyya badii. Maal godhuuf iddoo siin baddee dhufte? Ati illee rakkatuma akkasiiti. Kichuu ta'u. Naa jiraadhu qaxalee ta'u. Yoo isiin baddee dhufte moo obboleessa tokkicha biyya kana keessaa qabduun ga'e kaama. كيف حالكم يا حبيبي؟ Welcome. Jaarsi kee dhufe. Haati faate akka qayyate quban qabdu. Kami jaarsi kiyya? Ibsa. Jaartiin tee kalee mana fayyaa oolte bar. Ililii takka dabala. Guys, Abdul. abaaboo afur, namni gara garaa ababaa afur, namni gara garaa ababaa afur. Guys, namni Harmi gara garaa abaaboo. jedhu. Haara abaaboo lama hafee, abaaboo lama, abaaboo lama, abaaboo lama. Kichuudhaaf tokkummaan dhala namni biroo abaaboo naa guutaa. Thank you. Abdul Ibsaayyee, thank you. Triple no. Sadiini. Sadiini habiboche. Habiboche. Ibsaa koo marqasii marqaa jira, kottu gali. Haati faate si waamti, gara mana keetii kottu gali. Wallaaltee qachaa dandeemni, kottu gali. Ibidda keessatti gubachuun barbaadu hin dhaqin ibsaati. Hin gubatte. Isiinuu walitti qabna. Dhaqin. Sirraa fagaadhee jiraadhu salaala. Asnuu! Moggoo! Guys. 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 Triple. Amma Oslo, amma Osloon nu danda'uudhaaf achi push godhee rabbi jedhi. Asnuun bar maqaa kiyya kabaja. Amma ibsaan rakkoo hin qabu, power ni qaba, amma nu danda'a amma. Osloon amma nu danda'uudhaaf amma taa'i Osloo wal balleessuun gaarii miti wal balleessina. Asluun paawarii Ibsaa qabu. kottu gali gara mana keetii haati faatee si waamti kottu gali. Otteen marqaa si waamti kottu gali. Naa galatoomi kabajamaa koo. Osloo miti bar maqaan isaa Asliidha. Asluu. Osluudha Osluu. Asluu Asluu. adeeroo jedhamu. Asluu godhan. Hin dandeenyu dhiisi 4000 nu jala gaanii. Tirippilidha 2000 kennanii mee 4000 geesse. Fagaatte nu jala mangisti. Bakka ati jirtu sin beektu bara akkanumaan afaan baddi. Ijoollee biyya Arabaa jirtu. Ni beeka Osloo maa wallaalamaa ni beeka. Ameerikaan jira miti Osloon maa wallaalaa. Duuba ka Ameerikaa yeroo akkamitti humna hin qabne habiibti. Leenca sirra darbuu danda'a, makiina sirra darbuu danda'a. Rabbi hundi hin dhiise malee eegeen bakka jiru beekti. Jaartii qaba akkaawuntiin isaa jaartii harka jira. Kufa kaasi malee akkatti dhaabbataa jira asirra harmi kee. Maal gara hin kufeeraa siin jedhani kufi. Maal namichi talqiin kun. Ol dhaabatee. Maashaallah maashaallah. Dubrummaatti deemte wallah. Wallah na sheekota mara keessaan na dubbise orgaan qayyadde hin nyaatti hote. Maal biyya? Waan beekaa tokko wayii keessaan na barreesse jennaan laaleetuma cadhise. Marqaate halkanii marqitu kana laalanii bara dhufanii nyaatuufi malee waan biraatiif. Ammaa miti maal? Dheengadduma akkuma viidiyoo poosti godhee ka'e. Yaa maasha Allah haala wanni ma bilchaatte jedhanii kaa hin jaalatti waan akkana. Jarri bar Bilchaatu ta'e. waan bilchaataa kan. Qara dheedhii jirti. Bilchaadhaa isin. Oromoo yeroo waggaa dheeraa dheedhii nyaataa ture amma bilcheessuu barsiise sirriitti. Wallaa barsiise haadha faatee beerri guutuu naa qayyattu. Amma torbee kana jaartii aabbeeti jaartii tanteeti nama hedduuf geessuudhaaf beellama qabeeraaf. Dallaala ta'i bakka warra qayyaatti walii galii beera guurii geessi. Hin geessaa qoy. Namitti sun 500 namaa kenniti bara nuu guyyaa tokko beera bajaajii lama geesse fi 500 naa kennite. Marqa ajaa'ibaa nu marqitee nyaannee galle. Yaa faranjiidha wallaahi. Yeroo jalqabaatiif namni hawaa beeksisee fi tiriin akka biizinataatitti birrii naa kenna isii kun. 500 naa kennite wallaahi. Bajaajii lama geesse fi dubartii jaha. Kanaaf haadha seenaa haadha seenaa jaartii aabbeeti nama wayii dabalee geesse irraa shakalaqaa qoyanii Yaa dallaala ta'e. Jaartiitii yaa ta mubaarakii ta reeditii ta aabbetii ta kiyyaatii. Hunda isaanii wali gura dura bee jaartiiwwan feemasootaa kana dhaga eegale. Birrilee itti dabalaa jedhi. Doolaara 100 itti galchiisi itti waddachiisi. Maal rabbi jedhi. Asluu koo mangisti. Habiibi deemate. As gara galii, as gara galii itti laaqimee hin laamu. Hin nyaattaa kottu. Saree.